Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaabbulaadiin bagalammaada wal gaarree. Dhaamsiin fiidee dhufe har'a hawaasaa kee kan biyyaarra sheekan fiidaa taatan maartii jahlii dhoorkuuf hawaasaarra galatoomaa jechumaafiin qaxxaamuree kana maara. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتنا في الله، أيها الدعاة والعلماء والمشايخ الكرماء والضيوف الأجلاء، أحييكم بتحية أهل الأرض والسماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحياكم الله وبياكم، طبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بهذا الاجتماع الذي هو فريد في نوعه، حيث اجتمع في هذا المؤتمر وفي هذه الأيام الكينيون والصوماليون والأوروميون من البورانيين والبرنتيين وغيرهم. وكلمتي أرجو أن تكون موجزة عن أمر لا ينبغي أن يكون هامشيا. وبليان كينيا ورا أركا ولي arra waliin nu haarayaa haa ta'u, kan ammaan dura wal dhagayaa turre ka arra wal agarre haa ta'u. Arra haalaanin gammadaadha. Haalaan gammachuun na dhagayamtee jirti. Yeroo arra waa meeqaan walit dhufe, yeroo hoonis haasa'u hoonis akkamittiin sharraxadha, kayfa usharrix jenneetuma hatti yaannu, kunis asii haatti yaannu, sababuma kanaanuu haa walitti dhiyaannu. Gammachuu guddoo walgahiinaaf addaa kan ilmaan bareentoo Booranaa fi kan bareentoo waliin dhufu, kan Keeniyaatii fi kan Itoophiyaadhaa waliin taa'u, warri aqiidaa takka, warri haada laa ilaaha illallah waliin qabate ka waliin taa'u, warra haada kana arra qabatee nasrii islaamaa addunyaarra waliin arkee waan warri nu duraa salafu saalih mirkaneeysan san hujiidhaan mirkaneeysee warra baru gammachuu walitti deebi'u rabbi nu haa godhu. Addunyaa nasriidhaan akhiraa jannataan warra wal arku rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, mata dureen irraa فموضوع كلمتي في هذا اليوم waan arraan tana silaa irraa illee dubbachuu sodaadhu. Taniin akkasii wajjiniin ammoo yaa Rabbi naa fi obboleeyyan kiyyaa fi abboota kiyyaa kanaafis kanni jechuu kadhadhu. Maal jennaan? Atharul iimaani fi hayaatil muslim. Atharul iimaani fi hayaatil muslim. Jiruu tana keessatti iimaanni hasxaan inni hambisu, mallattoon isaa, faanti isaa, chaabbaan isaa maali? Waan takka ta duniyaatis bakkaan gahuudhaaf Waan diiniis bakkaan gahuudhaaf ta duraan duraa waan san ittiis amantee rabbittiis amantee waan san iimaana qulqulluu qabaachuudhaaf si gargaara akkasi quba qabaadhu. Atharul iimaan fi hayaatil muslim. Dacwiyatan kaanat oo tacliimiyatan kaanat oo islaaxiyatan kaanat da'waan koo islaaxa nama ummata hedduu wal tolchuudhaan koo mukhadiraataa fi waan nama hadoochuu fi shiishaa fi jinnii dhabamsiisuudhaan koo akkasuma ammas waan hamtuu ofirraa abaaruudhaan koo akkasumatti ammas waan gaarii yaammachuudhaan koo kulluhaa tatacallaqu biliimaani billaah. أحبتي في الله، أولا علينا أن نهتم بإيماننا. فكم من السلف الصالح يقول بعضهم لبعض هيا بنا نؤمن ساعة تقام غطاني أمنا غطا ولين جنة. هذه الجلسة هي نفسها هيا بنا نؤمن ساعة تيسون تيني داراغنو تقني أمنا غطا يجور إيمان ربي نواغن ربي نوفي ساقوتو إيمان خينيمو إيمان سوران سا إيمانا خخيسي سا دوهن قبن ربي نوران قدين. زبل الآخر زبنا مساجد معامرة وهي خراب من الهدى جنسا زبنا نمني وقولي في إيمانا كبفر كاتو خخيسي إيمانا هنقم نسر زبنا الذي يصدق عليه ما قاله ابن القيم الجوزي رحمه الله تعالى في الفوائد. كتابة الفوائد كيستي ولنين الرسول العلماء السوء وقفوا على باب الجنة يدعون إليها بأقوالهم ويدعون إلى النار بأفعالهم. هم في الصورة أدلاء وفي الحقيقة قطاع الطريق. القيم الجوزي رحمه الله وقل أهل جنة لما ياما مثل سجنة سيتاجي أمون شكرا جنة لنا موجودين. فكلما قالت أقوالهم هلموا تقول أفعالهم لا تسمعوا منهم إنهم كذبوا. إيمان لهم دعوة هاشينا قدرت دعوة ما دلدلة قدرت دلالة قدرت سلومة قدرت حقيقة أتي waan irratti hisaabamta warra da'awaa irratti hisaabamta ooliin kan kee inxiraafni kan kee wanni ati balleessitu hundi isiidhaatu eenyurra lakkaawama da'awaa kanarra lakkaawama kun uummata akkanaati uummata akkanaati kajeelu. إذا ما ثبت الإيمان في القلب وقره تكون حركاتك وسكناتك وكلامك وعلاقتك مع إخوانك هي من الدعوة. خلاص اتبعوا جنبولي كما يقول العلماء أبو بكر يوم الردة والإمام أحمد يوم المحنة. نحن كل يوم نتفرق بينهم يرو غندوم مارا دي غوسوم مارا ولدرا بدن بينهم موقفنا ما يرو دلتاني في علمي في تقابي بينهم. أسأل الله أن يهديني ويهدينا جميعا. وكل بينا كان جو إيه يقول له ترى في بس كبار بابا لكن أمو نحن في ميادين المعركة دي ورا ده جيرانا كتو بركم بره وان كان كيسة حواليهم نويتو نمني يرو وهي بيكم وكل بيتو كتو وكل بيتو نتكتو بيكم يجو ألا لا تنال الإمامة في الدين إلا بالصبر واليقين وهو الإيمان الخالص. سليم بابن وهم كتبوا إيمان أخنا فإذا ما وقر الإيمان هان عليه كل شيء وأنهم تلوان سلا فلا مستحيلة مستحيلة يتهم ده وان هملت جانوم ده سيف لاها سيف ملت. فكم من الناس نمر خن يوني في وانت كجالته خوان سن كيسا قبان قبل يتفانى في حبها سيما السياسيين وغيرهم خيزتي فتح Hamma namni laalee wayitti kannani dhiiroo. Wayi dumuce wayi hambuuqe hamma namaan jee adda akkatti jechuudha. Daaciin iimaana isaatiin dhaabbateeti. Laa yatazaxzax. Ogguun ifeen afaan Oromoo keessa godhu gaa ani immoo dura wanni inni isin himu takkaa naannoo keenya sun irraa biyee ilaa ganama wanni inni yaadu jiru laata akkamuma jeetiin dubbadhaa yaadudha jira. Laata akkamuma jeetiin dubbadhaa ni fahamta numa fahamtani waan hin jedhu tana. Ni gala fahim mafhum. أثر الإيمان في حياة المسلم لها أعجوبة لها أعجوبة وأن ما أجائب سيسو تنا خيستي أقرتيتشو إيمان خيستي إنها نفحة ربانية يقذفها الله في قلوب من يختارهم من أهل هدايته ويهيئ لهم سبل العمل لمرضاته ويجعل قلوبهم تتعلق بمحبته وتأنس بقربه. إذن أقواله وأفعاله وسكناته وعلاقته مع أرحامه ومع الأجانب كلها لها دعوة. Eega akkas taate amma mana kana ogeessaa ijaare ogeessi mana kana ijaare sayyoonii fi kan hin beekne ta'e manni kun waa xiqqoo booda ni kufa jechuudha. Nutis uummanni da'awaatti goonu kuni ogeessa ifumaafuu ogummaa sun qabu ta'uudha qabna jechuudha. وأما أن تكون الدعوة سطحية وهم نسيب كانت نما غرساف نما لالتا أكرمت خرار أن دبر يوني في تادمو لا تسمن ولا تغني من جوع. إذن علينا الأمانة أمانة دان الرجل يجو أمانة سمالي نيجا جيسنا بأي شيء نؤديها أولا وآخرا بالإيمان. تررت بودرت وننتي أمانة سنجا جيسنون إيمان أني يجو وقاني في إيمان نجراته وانسلا مستحيل جامل كاوم لا يتزحزح جمنا في جمنا نصوصو يجو زك إني قد ندابت قابتكو قابا حركاني waa'een nageenyaa biyya teenya keessa laaqamte san namni siyaasaadhaa tokko nu gorse. Hogguu nu gorse kini jee walgahii kanarra dhufeeti arranaa isin gorsaadha dhaggeeffadhaadhaa jee. Isin sheeka paartiidhaan ta'inaa sheeka islaamaa ta'a jee. Paartii yoonii fi kutte islaamni bakkatti hafaa jee. Isin gaara tahaadhaa jee. Paartiin muka gaara sanirraa haa ta'u mukni ni ciramaa ni biqilaa ni ciramaa ni biqilaa gaarri immoo bakka ta'a jedhe. أنتم بإيمانكم كالجبل بمعنى أنكم لا تتحركون مع أي فتنة حتى في زمن الفتنة يظهر إيمان المؤمن الصادق كما قال تعالى ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. إذن على الداعي أو على العالم أو على المعلم أن يتلذذ بإيمانه. ترى نفسك فقيرا ولكن عد نفسك كأنك غني من الأغنياء. لديك العلم، لديك التوحيد، لديك السنة، لديك الإيمان. ما تبدي به؟ در درس أنت في قمة السعادة في الراقمة لئن شكرتم إيه؟ ما فما بالك وما فرحتك إذ دخلت في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا. يا رب والرحمن نقول إيه يا والرحمن برما نما بيجمول شو تو كيو كم منستر وعي تو كبر غا خلي مقاس يا ميو سينجا ميو كم تو كم تات إيه بركنا تخلي سن دبتا برغا جاني هاي دوبر رب الأرض والسماء هقوني في خالق نقول يا أيها الذين آمنوا سنكيس سناك مي مال تسد دقيهما إيه سنيف افرح وسر نفسا وقر عينا جمد الدزج إنك مؤمن مسلم إيه في سف الإيمان في سف أهل الإيمان كيس جرت جمد الدنيا الريوني فيها ما في تركته Hoggaanii fi guyyaa fi awwal ghamrat ghamsa cuubaa takka tan achi keessa jannata keessa cuubamtuuni hal marra bika sharrun hal marra bika bu'sun hal marra bika kaza taquulu laa yaa rabbi jechuudha teessa. Insha Allah rabbi qaatimaan haa tolchu. Rabbi qaatimaan haa tolchu. Irra guddoo wanni nuti eenyu duniyaa irratti akhiraa irratti nasrii islaamaati. Islaama tokko godhee akka arraa asitti Keeniyaa keessa Boorana keessa dhufnee waliin teenyatti achi walirra deemnee haadhihi nafsuhaa jihaad haadhihi nafsuhaa da'wa waan adawwii rifachiisu waan mu'mina gammachiisu jirraa rabbitti nu haa fufsiisu rabbitti nu haa fufsiisu. فوالله الذي لا إله غيره لو لم أتكلم في هذا اليوم أني لفريح أو لمسرور وصونا الرد في سجدار كتشبادي أكنا فولا كنا غران وننا عافين جرت والله. لكن صدق همستكت فكيف يقولني في رفني أنا بودر ناخن أنا يورفت أنا كنا نقول أنا يورفت أنا سجدان أنا كنا نيم فايورفت. هذه إن دل على شيء فإنما يدل على أننا على أن الإخلاص ليس عندنا. إخلاص هذا بورنا ما كجلش. علماء الإسلام كنا جن إخلاص كنا نمني إنسان غور سهد دورا خكابوات كوجن. إخلاص نمني الواعظون به كثير والمتصفون به قليل. نمني دي إخلاص وما جوز داو. إخلاص وما جا. ولكن أثر إيمانا سنيني ملت. yeroo si faarsan yoonii fi gammaddee muka sun achi tuuyte dheeratte yeroodhas gartee si homatan yoonii fi xiqqaattee waan duraan silaa bareechitu hunda balleessite irra deebite alaamaa ikhlaasa dhabuu irraa sani rabbi ikhlaasa nu haa kennu. Firii keessa nu haa buusu. Yoonii fi firii keessa sii buuse rabbiin karaamaataan si cinaa dhaabbata karaamaata sii kenna akkasii wajjiniin ammas itahaama sii kenna. Akkasii wajjiniin heeybaa sii kenna. Wanni waliin jennu heeybaa rabbi nuu kennee karaamaata rabbi nuu kennee diinsaa isarran jaalannu diin jaalatee nuuf jaalate san nasri isaa rabbi nuu haa agarsiisu. Obbolummaa teenya wal bira rabbi nuu haa agarsiisu. Ta asirraa gizee dubbannoo teeme ta hogguu lafa buuneetis akkasuma rabbi lafatti haa buusu. Akka himuu toltu tanatti hojiidhaanis rabbi haa bareechu. Wani garii beektaa himuudha tolti. Akka himuudhaan toltutti hojiidhaanis rabbi nu haa tolchu. Saniif warri har'aan tana asii walitti qabame kun kullukum alaa thuqratin min thuqari al-islaam. Akka islaamennaan karaa keenyaan hin dhufamne. Akka karaa keenyaan islaamummaan hin tuqamne. Hamma dandeenyutti gosummaa fi naannoodhaan wal adda diiguu irratti haa duullu. Wanni irra duullee dhabamsiisuu qabnu. Akkasuma ammas bishahawaati washubahaati waan adda addaatiin wal diigamnee ummata keenya ifiif ummata gartee qalbii cabnee ifii bannee ummata balleessuu cabsuurraa akka wal eeynu. Arraan tana warri miidiyaa keessaa nas laalu haa taatu, warri liivii laalu jiru haa taatu, warri eegas sagalee tana laalu haa taatu. Yeroo kun Itoophiyaa irraa dhufee Keeniyaa keessa walitti qabamu, yeroo Soomaaliin keessa jirtu, Oromoon keessa jirtu, yeroo Oromummaan tunuu deebitee Booranaa fi Bareentoo wal dhufan gammachuu guddoo nurraa eegan. Arraan tana yoonee fi waan asirraa baanoon aboo guyyaa san booda nuqxaan ziyaaraan san mu'tamarri arraa san mu'tamaru taghyiir jedhanii aboo achuma booda miti hayyee jedhanii yoo taariika qabachuu baatan ummata keenyaa zallamne ifii zallamne diin keenyaa zallamne akkasi quba qabaadha. Walitti qabama keenya har'aa kana nuqxatu taghyiir rabbi nu haa godhu. Kan shanyii ammaan dura hin jirre itti facaafne ta itti nuu biqilte rabbi nu haa godhu. Mu'tamara irraa immoo masheena rabbiin godhin masheena ni beektani. Waan hin dhalle haa. Maseen. Akkasiimi? Maseena san. Akkasiimi? Maseena. Masheena bar waluma cina yayaati. Waluma cina yayaati. Waqti laabsa. Akkasi hadiisni tokko deebifa malee siinu bilaalin sheenuun hin dallaa inuma jaajani hadiisni illee akka fade sanii amma waliin hin jechuudha deemu daawaa tana tan asit dhaabbattu maseena san rabbi nurraan godhin dhadhaltuu laal aboo har'a achiin baate achiin baate achiin baate jan rabbi nu haa godhu kan mu'utaramara kana booda jiru kan laal kanaan booda jiru ni beektaniimi ka kanaan booda jiru kana jechuun hiikkaan siidhaa hoggu takka akka waan irra erguudhaan hoggu takka gartee kannuudhaan hoggu takka khidmaadhaan hoggu takka waraabee hawaasaa dabarsuudhaan hattaa kursii tan akkana bareechee maayikii kana bareechee uummataan gahuudhaan bakka bulan qopheessuudhaan kan makiinaa konkolaataa as fide qopheessuudhaan yaadaan aboo maaliin siin jaa hattaa gammachuudhaa fi jaalachuudhaan kana booda jiru kheyriin toltuun addunyaa akhiraa isa booda haa jiraattu. Nasriin islaamaa wanni inni barbaadu addunyaa akhiraa waan nama gammachiisu rabbiis nu haa gammachiisu akkasi gaa'ee namni ogguunii fi bakka takka dhufee haasa'u sa'aa yoonii fi sa'aa takka janii qabaniif sa'aa takkittii sanirraa daqiiqaa 10 illee taatu muruun daqiiqaa 15 irraa if booda deebi'uun ma'innatu min fiqihi asumaanuu du'aa takeenya walli walii himnu nama maayikii irraa maraatees walitti hin taanu. Yaa Rabbi maayikuma takka harka fidi naafi isa yaa Rabbi aboo takkuma maayikiin harka dhufaa jedhu mudannaanis ma'innatu min jahliidha. Gaafa immoo gorsi haasoo inni gabaabsame ma'innatu min ilakh ma'innatu min ilakh hin jeeni bar akkasi saniif insha Allah sa'aatiyya odoon irra oolees hammaan amma gammachuudhaan firraa dubbadhe kana caala dubbachuudhaaf gammachuu hin qabu ammoo gammachuun kiyya kana kan anis asirraa na bahuu miti ka asirraa na bahu isinis kan as qofa seenuu mi ka as seenee qalbiirra walin dhufu rabbi nu haa godhu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يو والأركوبان ناس ولي جرورتي والأركان نولتو جنة خيزتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير تكبير.